Ha? Jireenya kee keessatti irra. Ha? Lammata deebitee dhiira afaan hin dhaabattu. Ayii siin jedhe akka yoo sangaara geettee garaa dibbee gootee na bira teettee kamaatu sana amma haasa egaa dhiira waliin dhufte gaara ati na geessitellee si geessee sirraa kafala dhunu geennee jirra. Xuraa. Yoo ati jiran si awwaala jira. Jiraa kee. Jiraa kee. Mush du'a jiraa si awwaalee si biraa deema. Salaam alaikum warahmatullahi wabarakatuh, kabajamtoota fi hordoftoota daawwattoota kiyya, akkam nagaa jirtu? Fayyaa keessan isinin jedha. Ani Maammee dhaga. Akkuma waadaa isinii seene egaa Nasraddiin harka kiyya galee jira. Egaa harka kiyya galee haga ammaa harka kiyya jira jechuudha. Kunoo irraa kafalachuudhaaf inni gaara keessa na geesse jechuudha. Anilleen baasetiin jira. Kunoo argitanii saaraa yookaan baadiyyaa xarafa addunyaa gaara keessa geessutti deemaa jira jechuudha. Ammaaf deemuttiin jira, na faana turaa hanga dhumatti. Gaa waan ta'uuf deemuu fi waan godhamuu deemuu akka isin hin argisiise jechuudha. Kunoo asiin buusee jechuudha. Egaa akkuma isiniin jedhe kun amma xarafa addunyaa baheetiin jira jechuudha. Magaalaa keessaa bahee baadiyyaa keessa seeneen jira kunoo. As geettudha. Gaara ati gaaf duraa bira na geessite bira si geessetiin jira. Achiin si ga'e gaara san keessatti bayyanatti. Mus sanii miti. Kasanirra xaxawware. Egaa kabajamtoota fi hordoftoota daawwattoota keenya, akkuma waadaa isinii seene bakka inni gaara na geessa isiniin jedhe sanii miti, bakka inni na geessa saniin alatti bakka ajaa'ibaa. Kabajamtoota fi hordoftoota daawwattoota keenya, kun amma isin gaarri isin argitan kun asiin geessuuf deema jechuudha, namni tokko hin argu. Inuu akkas na goota. Obee, xuraa. Okay. Wallah meeshaan addaan si faca'a. Meeshaan. Alba'inaa akka yeroo sana. Ajjees. Akka yeroo sanaa sun taasiseen Ajjees. si ajjeesuu moo shakkii goota? Ajjees. Dhabama si godha, dhabama. Addunyaa kanarra. Ha. Haasa'i egaa amma natti. Dubbadhu. Haasa'i akka yoo sana haasa'i. Kun dhiirummaadha. Eh? Haasa'i. Akkana nama godhuun dhiirummaa. Haasa'ii siin jedhe. Akka yoo sangaara geettee garaa dibbee gootee na bira teettee kamaatu sana amma haasa'i egaa. Dhiira waliin dhufte gaara itti na geessitellee si geessee sirraa kafala dhunu geennee jirra. Akkana nama laaffisanii gaara nama geessudha dhiirummaa. Amma haasa'e gaara. Amma haasa'e. Haasa'e akka gaafa san. Haasa'e akka gaafa san. Namni rabbummaan isin haa baasu. Hin baatu, qiyaamaa baatu. Eema ba. Qiyaamaa baatu. Asuma harka ofii hedduu tana. Egaa kabajamtoota hordoftoota daawwattoota keenya. Ciisi. Ciisi. Qora jala jira qora. Qora jala. Qora si jala jira. Qora jala. Egaa kabajamtoota fi os gaara inni na geesse gaafa duraa gaara keessa na geesse, madaabaraa keessa na kaa'ee na darbe, gaara caalu laali, mee asiin ol laali, laali, gaara caalu ilmi namaa addunyaa tanarratti bakka kana ka dhufuu hin dandeenye bakka san fide. Gaa amma haasa'ime. Zajaana irraa oltee hin bultu. Sii kafalamte gaa. Dubbadhu nama. Yooniin an dhagaa kana sirra guure asis si awwaalee si biraan deemin ani maammee miti. Na agartamee akka ati asii deemtuun si laala. Jiraa kan kee. Asii miti. Du'aa keetu. Yoo ati jiraan si awwaala jira. Jiraa kee. Jiraa kee. Mus du'a jiraa si awwaalee si biraa deema. Kanaa ol maannaa hambifte. Ha? Kanaa ol natti hambifte. Mee nama asii si fuudhuun si laala. Nama asii si fuudhuun si laala. Nama asii si fuudhuun si laala. Nama asii si fuudhu. Akka namni tokko hin agarre, akka namni tokko hin argine, namni tokko arguu hin qabu. Bakka kana isa awwaalee jira mush du'aa miti. Jira namni bakka kana. Warqee kan kee narra buusu baala kana narra buusu hin dadhaba. Waa jira si awwaalamee nama hin harkaa si fuudhu. Amma haasa egaame. Aboo ima tolte. Haasa'e amma. Maali wanni ati gaara sana geessite? Ha? Nagaan gad si dhiisa. Magaalaan si deebisa. Biyyatti si deebisa. Biyyaa baatee jirtaa barama. Maatii keetittis waan dhaamattu yoo qabaatte, jaartii teetittis waan dhaamattu yoo qabaatte, himadhu. Dafi. Dafi himadhu. Waan dhaamadhu hin qabu. Himadhu ayyaa. Ha? Wanni dhaamadhu waan tokko qofa. Hoo tana ta akiraa si haa godhu. Ta akiraa si haa taatu tun ta akiraa. Ta akiraa si haa taatu. Ta akiraa. Ammallee baala ati qabaatu kan qabaatu. Dubbadhu gaa socho'imee akka dhiiraa. Egaa gaa kabajamtoota hordoftoota daawwattoota kiyya dhukkeen irraa kaase ulee taffisuu hin danda'u. Argitanii waa takka dhallee ofirraa hin qabu dhukkee irraa kaasee butuchee bakka kana kaa'e sochi gamana yoo amma harka kana yoo akkana fuute aa jedha argitanii mi dhukkeen irraa kaasee bilcheessee bakka kana isa geesse jechuudha. Kun akka isin argitan kanatti rabbi galanni haa gahu. Zajaan irraa olteen bultu jechuudha. Akkasitti rabbiin qilee inni nageessee madaabara keessa na kaa'e sana ani madaabara keessa hin kaa'u. Dhagaa argitanii munu gamaa gamanaan akka kabritti tolchee fi asirra haa goota. Ijoollee waan sii dhaamu galee waan ijoollee sii himu qabda. Si jibbachuu jira. Si dubbachuu jira. Ijoollee waan dhaamattu qabda. Biyya. Gajjedhi gajjedhi haala biyyee jedhanii gajjedhi nama gajjedhi gajjedhi. Keessi keessa haasaa. Gajjedhi. Dubbadhu gaa. Mee maaliif konkolaataa natti buufte? Takka gaafii. Odoo hin deemne dhaamadhu. Lammata maaliif madaabara keessa keettee gaaran na darbite? Lama. Akka ati yeroo san dhiirtii si malee addunyaa tanarra hin jirtu namni kun fayyee waa na godha jettee hin yaadduu xiqqollee. Ha? Atillee dhiiraadha. Dhiira taanaruu bakka jirtu laalime. Bakka baniin aadam hin jirre. Waral addunyaa si geessee bar. Baramsuu si gaafachiisuu jedhe qaala si gaafachiise. Qoosii si hin jedhe wallahi dhagaa kanan si caccafa lagaa. Us. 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 Dubbadhu gaa amma na wajjin haasa'i. Anuma si jeessa. Ati gaa. Si najjeesa. Si najjeesa. Ofirraa fira. Yoo asii baate. Yoo asii baate. Ha? Waan itti seenan koo amma yoo si jeesse illee waan itti seenan koo. Yoo asii baatee siin jedhee bara. Ha? Rabbii mana baasa akka keessa. Yoo ilmi namaa tokko as hin jiru kabajamtoota hordoftoota daawwattoota keenya egaa akkuma argaa jirtan kunoo waral addunyaadha. Jireenyi ilmi namaa bakka kana hin jiraatu yoo bineensota taate malee. Bosona argitanii jirtanii, lafa qilee argitanii jirtanii, ganaa. Barbaachisaa sana achirra ol geessetiin achirraa gadi darba. Ha? Kanaaf waan dhaamatu yoo ka qabaatu taate, maatiitti yoo dhaamatu taate, egaa akkuma isin jettan warroonni argitee hin kuchisiise moo hin kuchisiise, irraa kafaladhu jettan, kun irraa kafaladheetiin jira. Akkuma isin argaa jirtanitti san daran mush akka inni na godhe san daraniin irraa kafaladhe. San daraniin irraa kafaladhe, kun akka isin argaa jirtanitti jechuudha. Socho'uu hin danda'u, akkanaan harakaa godha malee qaamni isaa kun guutuu ni dhukkuba. Daaran isa godhe. Kanaaf akkanaan bak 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 jedha, gaafaan ni qabaafi malee. Nama sijjeessa la. Akka dhiira yoo haasofte irra sii wayyu. Dhiira kanan sirra kaa habiibi. Jireenya kee keessatti irra. Lammata deebite ma dhiira afaan hin dhaabattu. Achi kama dhukkuba achi qabdu.